Harka fuuni akka mooltan daawwattoota keenya televizyiinii Harar sagantaa afaan Oromootirraa oduuwwan sa'aatii kanaaf jennee kan isinitti himaa isin faana turan Mahammad Toofiqii hanga xumuraatti nu faana tura. Qoricha dhukkuba gaggabdootii fi tajaajila kennuudhaa fi qophii taasisaa jiraachuu yuunivarsiitii Haramayaatti hospitaalli ispeeshaalaayizdii Riifalaaraa yuunivarsiitii Haramayaa beeksise. Guyyaan dhukkuba gaggabaa marsaa 5ffaan sadarkaa biyyoolessaatti kabajamu sadarkaa naannoottis yeroo jalqabaatiif hospitaala ispeeshaalaayizdii yuunivarsiitii Haramayaatti kabajamee jira. Adaana Taaddasaatu gabaasee dabalata qabna. Guyyaan dhukkuba gaggaboo marsaa 5ffaa sadarkaa biyyoolessaatti kabajamu sadarkaa naannoo Hararittis yeroo jalqabaatiif kabajamu irratti akka argamu ibsame. Ayyaanichinis hospitaala ispeeshaalaayizid yuunivarsiitii Haramayaa faanatti kan kabajamaa jiru hoggaa ta'u dhukkubicha ilaalchisuun hubannoon kennamu irratti akka argamu ibsame. Hospitaala ispeeshaalaayizid yuunivarsiitii Haramayaa faanatti itti gaafataman kutaa wallaansa qaama keessaa kan ta'an gargaaraa Piroofeesar Sisaa Imoolaa akka dubbatanitti namoota dhukkuba gaggaboo qaban qorannaa taasisuuf meeshaan as waan hin jirre ta'uu ibsuun yeroo dhiyootti meeshaan kun guutamuun tajaajila kennuuf qophiin xumuramu. Isaatiin hospitaala ispeeshaalaayizid yuunivarsiitii Haramayaa faanatti tajaajila kennuuf qophiin xumuramu ibsanii jiran. Dhukkubni gaggaboo akkuma dhukkuba kaanii ta'uu ibsuun dhukkubni kun namoota irratti mul'ate gara giddugala yaalaa dhufuun deeggarsa yaalaa argachuu akka danda'amu ibsanii jiran. Dhumarratti sababa dhukkuba gaggabootiin namni dhuunfaa tokko yoo daandiirratti kufe yeroo agarru waan tokkollee gara afaanii seensisuu irraa of qusachuun barbaachisaa ta'uu ibsuun nama kanaaf sirriitti qilleensa akka harkatu gochuun yaala jalqabaa argachuu waan danda'uuf saniin booda immoo saffisaan gara mana yaalaa geessuun murteessaa ta'uu addeessanii jiran. Hawaasni balfa naannoo isaatti argamu addaan baasee gubaa awwaaluun fayyaa ofii isaa eegu akka qabu waajjirri fayyaa aanaa Jineelaa ifoomse. Qindeessaan fayyaa aanichaa taata qabaate akka dubbatanitti aanichi bara hagaataa lammaffaatti roga fayyaa fooyyessuudhaaf hojjechaa jiraachuu addeessee jira. Gabaasni kan Henok Girmaatii dabalata qabna. Itti gaafatamaan waajjira fayyaa aanaa Jineellaa taaxaqaa baataa akka jaanitti bara karoora guddinaaf tiraansformeeshinii lammaffaatti aanicha damee fayyaatiin ceesisuuf hojiiwwan dandeessan hojjetamaa jirra jaaniti jiran. Damee fayyaatiin hanga barbaadamu akka hin hojjenne gufuuwwan hedduun nu mudachuutti jiran kan jaan obbo Taaxaq haalli wayitawaa biyya keessatti mul'achaa jiru agarsiiftuu tokko jaaniti jiran. ትራንስፎርም ለማድረግ ወረዳን ብዙ ችግሮች እየገጠሙን ያለበት ሁኔታ አለ። አንደኛው ችግር ምንድነው? አንቺ ጀንሱ ዳፊ ረኮለ ሄዱቱ ኑምለቹ ትጅራም ሀል ቢየቲ ከይሰ ጅሩ ቲፊ በከ ጩፈት ረኮም ሙለቱ ሆጂ ከኛ አከበርባኑ አከሂኖ ጀነ ኑታይሳ ኩኒስ አንቺ አከሂንጨኒ ኑራክሳ መስራት ያለ ከዛ ጋር ተያይዞ ወረዳችንን ትራንስፎርም ለማድረግ አስቸጋሪ ሁኔታዎች እየገጠሙን ይገኛሉ። አንቺ ደሜ ፈያቲን ጨሲሱ ኦዴፈኑን ቀበኘ ተኮ ከንጃን እትጋፈተሚቺ ቀቢን ሰኦዴፈኑ ሐለ ጉሩማይን ቀቡፊ ጉዲሱፍ ደሚቻን ጂጂረመ ፍዱ ሆጀቻ ጅረጃን እትጅረን ወረዳን ትራንስፎርም ለማድረግ የሚያስፈልገው የወረዳ የመረጃ አብዮት ነው። አንቺ ጨሱዳፊ ካንአና ካናፈሲሱ ወራክሰ ኦዴፈኑ አከጋሪቲ ቀበቾፊ ጋራ ኤሌክትሮኒክስ እትጅጅሩዳፊ ሆጂ ዱርሳ ጦሙሬራ ገማካናን ኦዴፈኑ ኢታስሪቲን ፈየደማ ጀራ እንደክለላችን ማለት ይችላል ተጠናቆ ያለቁና በዚህ መልኩ ኢንፎርሜሽኖችን በአግባቡ እየተጠቀምን መሆኑን ማሳየት ፈልጋለሁ። ማቲ አደዱሬቴ ኡሙ ፎጀቻ ጅረከንጃን ኢትጋፈተምቲቺ ገመከናን አንቺራዊ ሃርከ ሰደተሚ ሰደቲራ ካንጅሩ ተው ኢብሰኒቲ ጅረን ማቲን አደዱሬ አንቺቲ አርከመን በከበልፈ ኢትገተን ጠቡ ሶቦታ ተቁልቁሊናን ወልቀብሲ ሱኒስ ካሰኒቲ ጅረን ራኮወን ከነከይሰ ደርቡን ማቲፊ ገንደ አደዱሬቴ ሆረቻ አከጅረን ኦቦታ ተቂብሰኒቲ ጅረን አሁንም ቢሆን በዚህም ተግዳሮት ውስጥ ሆነን ሞዴል ራኮተ ነኸይሶ ሶጅሩ ማቲፊ ከንዳ ደዱሬ ሆረቹዳፊ ማቲ ሃራ ገረድ ኢበተኮ ጂኦታ ጃኸይሰቲ በርሲፍኔ ኤቢሱዳፊ ቆጲረጅራ በተፈታታይ አስተምርን ለማስመረቅ ዝግጅት ላይ ነን ማለት ነው። ኢቲ ደበሉኒስ አንቸቲ ገሬ ማቲ ፈያ ጉሩማኤ ሁንዴሱፍ ሆርዶፊ መና ገረ መና ታሲፋ ማጅራቹስ ዱበተን ኢትጅረን የቤተሰብ ጤና ቡድን የሚባል አለ። ይህ በየቤቱ ይሄደ የቤተሰብ ጤና ቡድን
gare wabii fayyaa hawaasaa kan jaamutu jira. Inni gara manaa manaatti deemuudhaan hordoffii fayyaa taasisa. Akka naannootti aanaan jineelaa garee fayyaa maatii hundeessuudhaan sochii taasisaa jira. Ministeerri fayyaa duraanii Dr. Amiir Amaan hojiilee teenya daawwatanii jirani. Ogeeyyotni dhaabbilee irraa walitti dhufan dhibeewwan akka shukkaaraatii fi dhiibbaa dhiigaa fafakkaatan irratti manaa gara manaatti deemuudhaan hordoffii taasisaa turre. ብዙ የተለያዩ ስራዎችን ስንሰራ የቆየንበት ሁኔታ አለ አናን ጄኔላ ሶቺን ደልደለ ኦላናን ካን እቲን ሄዱማቱ ታውይሳቲ ወልቀበቴ ቱላን በልፈ ኦላናን አከሙለቱ ኢብሱን በልፊ መነን ይራገረና ነውቲ ገድበው አደባሰኒ ጉቡፊ ለፈቆተኒ አዋሉፍ ረኮሌንጅረን ሃንገ ፍርማተ ዋራ አርገተኒቲ ሐዋስኒ ፈያይሳ አኩማማ ካነቲ ኤገቹን አከ ኢረጅርቱ ሶቦታ ጠቅዳምሰሳኒ ደበርሰኒቲ ጅረን Eganda wattoota keenya televizhinii Harar sagantaa afaan Oromoo irraa oduuwwan sa'aatii kanaaf jennee qindeeffanne kanneen maturee oduu faana maammarfattiin ture nagaa kulaa.